Alhamdulillah rabbil alamin. Isin akkam naaf jirtan? Thank you so much naaf jiraadha. Baay'ee naaf galatoomaa jedha. Har'a isinitti fakkaate zabiiban deemuu heddii kiyyaa fidi jedhanii maatiin isiniin jedhe mitiire ishinaa jettee sirreessee waa maraa godhe kun as laala matallee tokko seefiitiin hin geesse amma mataa tokko seefiitiin hin geessee jira. Matallee tokko seefii haala gaariin babbareechise geesse kinoo kanallee meekaappii kana hundaa as laala meekaappii kana hundaa godhee fi maaliif haa borullee achitti go'attu borullee hin deemattiin meekaappii kana hundaa borullee achitti hin go'atti laala meekaappii kana maraa godhee fi akkuma as beektan kanallee akka itti godhe asumatti itti argisiisee kanallee kuulii waa hundaa akka isin go'attuuf itti argisiise ammallee isin fuulduratti hin go'aa fi kanallee kunoo kayii godhee fiitiniin jedhee ammallee isaan fuulduratti si go'a jenna isaan fuulduratti hin saalfa'anaan jettee na diddee kanallee hin beeytanii faawundeeshinii hin beeytan maal go'aa isin himaree baay'ee beeytanii isinuu narra beeytan waan ta'eef kanallee kunoo sirriitti beektan kaakan maal jedhu isin himare sirri isintu na caalaa beeka amma an irraan fa'ee ka durii malee kanallee kun kaansiralii kaansiralii koonsiralii kaansiralii kanallee kun tunneen ta ittiin dibatanii kana mara sirreessi jedhee tunillee kuuli'aa kuulii kana isinitti baay'isanillee hin himanii isinuu hin beekanii kanallee amma qabattee hin deemtinii kanneen amma godhee fi taniin jedhee amma go'attee deemtini. Go'attee deemtini, fudhattee deemtini. Ani deemu silaa odoo ani waliin deeme baay'ee bareeda. Maaliif isin fakkaata? Ani kaa'ila hattuun baay'attee hin jirti. Hattuun waan baay'attee hin jirtuufi ani qe'ee eega. Qe'ee eega jechuun anillee ka mana kiyya alaa mana galanii ture. Alaa mana galanii innaa waan kana ta'eef kana akkanatti bantee akkanatti keessaa fayyadamtee cufuu hin dandeetti. Kana amma hin deemattiini. Waan akkanaa kanaa isillee kanallee ka ofirraa sisirreessituun kanallee hin beektan naa ol beektan ishii innaa kana isin ja'a. Kana hunda akkanumatti deemattiin. Kana hunda akkanumatti deemattiin. Kana hundaa naqee fitnee akkanumatti deemattiin. Kansiraliin kuni ka alaa galeen. Ani qopheessee fi amma deemuu heddii shaanxallee qopheessee fi hin jedhe kiyyaan amma hin dhufaa dalagaa hayyamsiisatuu deemee hin jedhe kanallee ka gizee kuuliin itti baay'atee ofirraa xiqqeessituuni kunoo asitti kiyyarraa asitti qannaseetuni deemattiin kun meeshaa keessaa qabaa isii kunoo asitti qannaseetuni kenneefi maaliif achitti hin sirreeffattee isillee isinitti argisiisaa shaanxaa isillee qopheessee jedhee shaanxaa isillee qopheessee fi kanneen shaanxaa keessatti naqaa fi shaanxaa keessatti naqaa jechuudha waa hundaa shaanxaa keessatti naqaa fi ni amma isii waameetuni isinitti argisiisaa. Okee wanni biraa wanni isii barbaachisa. Zeed kootu kaa kootu lubbuu kootu kaa baalla kootu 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 bakka. Isillee akkanatti sirreessitiin jedhe hin saalfatiin kaa maal? Rabbi wallaahi de isaan barkam si gorsaa turan sanii fa'atuu diddeetiin jette isaantu si gorsi gorseetiin jedhe qooyi ka'ee deemaa akkana taatee mucattiin wallaahi kinoo akkanatti sirreessee borullee akkanatti haa sirreeffattu yoo lakkii hin ta'uu waan jettan ta'e humnoo go'aa yoo hin ta'e garuu abbatu irra tolfataa bara namarra abbatu irra sirriitti tolfataa bara. Mee buufateen kaa laa ilaaha illallah kun boorsallee kama carqii waliin deemu isin booda achitti akka godhatti jechuun boorsaa hin barbaachisa kaa mobaayilillee. Sanii bakka bakka hanqate itti ida'aa fi waan tokko tokko bakka hanqate sirriitti babareechisa. Jechuun nama akkana taate booda jechuun boo sirreeffatu jechuudha. Akkana muluu keessaan baasin kana muluu keessaan baasin jedhe. An odoo si waliin deemne natti tola. Garuu jechuun odoo anuu hin deemu siin jedhe atuu naan dhooftu. Rakkoo akka rakkoo baay'iseetiin rakkoodha. Waan rakkoo ta'eef akka itti waliin deemu hin qabu. Amma akkana sirreesse isin koomentii keessan naaf barreessaa isiniin jedha. Jechuun haganumaa ani baay'ee of qaqqaba kanallee hin beeku beektanii baay'ee of qaqqaba kanallee hin beeku waan tokko tokko hin sisirreessanii amma asitti ila kana ila maal si fakkaata kanneen yookaan iddoo kan akkanatti tolfatuu barbaadde kanneen hin tolfattudha. Walloon keetu shaggamaa shaggaa si dibamee mee kun mee honnoon jedhin isaan bar ila as laalaa mabraatiin keenya baay'ee hin mul'atu. Ishii isaan bar ollaa akkanatti akka ati taatu kanaa miti isaan bar xaaxaa hin qaban ishii. Ani baay'ee hin beeku jalaan isin honnoon jedhina. Kunoo xixiqqishoolee tana naffatti fakkaatti kan ittiin ija honnoo godhatan. Ija keessa siqaa ija kee honnoo jedhe akkana na laale. Hin sodaatin. Kun akka ija keessa godhatan san hin beektanii mire. Sirriitti hin qabu. Honnoo jedhee. Wallahi. Kana sirriitti beektan ishee kana sirriitti beektan. Waa garaan nyaata wallahi. Bakka ishii kana hundaa seenaa meeshaa kana hundaa sirriitti seenaa qaa maqaan sinannoo godha jechuudha. Kana martu kasii waliin deeman kanas kamatallee hin deemattaan achitti illee mataa keessatti hojjetan afuusi keessa ijoollee hin jirte ijoolleetti illee mana ijoollee waame hin jedhe kana hundaa mataa keessa seenaa qaba. Hin jedhe shaantaa keessa kana irraanfatamuu hin qabu. Da'abilaa hordoftoota kiyya laa quwwata illaa billaa wallaahi. Da'abee jira ani immoo fooliin honnoo kun natti honnoo jedhu hin danda'u beektanii jechuun mataa ho'ahuuf natti honnoo jedhe saayinasii waan qabuuf natti honnoo jedha. Kinoo akkana jirti. Rabbi maal beekare ani taanii ogaa isin natti mee isin honnoo natti himaa ka'a. Wanna isin sirreessiif naan jettan komentii keessan laalee waa hundaa hin sirreessaa. Komentii keessan laalee jechuudha. Zabiibaan har'a tana fakkaatti. Zabiibaa sirriitti ilaalaa. Mee nagaa salaamu alaikum jee du'aa isii haa go'an. Du'aa isii haa go'an salaamu alaikum jee. Jeen kaa hin saalfatin isaan wallahi nama gaariidha. Salaamu alaikum jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota yaaduu dhumana isinitti fakkaate. Boqqoo ajija keessa illee fudhadhee jira deemaa jira kennu kiyyaallee na eegaa jira waan ta'eef hin deema. Sagalee keessirri ol qaboo kaa. Bakka jechuun kiyyallee hin aara amma kiyyallee balaa buusa hin aara beektanii Hin aaraa mee ishii mee maal ta'a jettanii yaaddan deemuun ishii haa deemtu hin laalla mee namichuma kana isillee haa laaltu odoo deemee ofii laale natti tola silaa laalullee dirqaa jechuun laaluufii qaba kaa isiin daa'ima waan taateef laaluufii qaba silaa osoo ofii deemee natti tola garuu mee amma akkam gaarii natti waan hin tolleefi innaa inshaallah yoo rabbi je'eetanii je'e asillee akka of godheetanii laalaa inna bakka hin sodaatini mee du'aa hin haa jenne du'aa isii haa go'aa suuqii ilaalu kolfaa jira dudduuba tana keessa bakka ishee.